waliin turaasiniin jenna antasfaay aminatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Juneedii Alii waliin ta'uudhaan simbiraan keenya tursiin keessan waliin haa ta'usiniin jenna. Egaan akkuma beekamu ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaati asitti hayyoonni Oromoo hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo kan kafaa'u qeerroon guutuu Oromiyaa hundarraa yeroo ammaa kana mana hidhaa keessatti argamu. Kanneen mana hidhaa keessatti argaman keessaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa Bilxiginnaa Oromiyaa kan naannoo Yuunivarsiitii 6 kiiloo jiru keessaa kan baafamanii gara aanaa Galaanitti kan dabarfamaa jiran keessaa qondaaltota Abaa'oo obbo Kennasaa Ayyaanaa fi obbo Mikaa'el Booran akkasumas barataa Obsaa Abdiisaa Abdul Kaalif Huseen kan jedhaman guyyaa kaleessaa mana murtiitti dhiyaatanii turanii mana murtii aanaa Galaanitti jechuudha. Egaan akkuma beekamu obbo Kennasaa Ayyaanaa, obbo Mikaa'el Booran akkasumas barataa Obsaa Abdiisaa fi akkasumas namni Abdul Kaalif Huseen jedhamu yeroo adda addaatti mana murtiitti dhiyaatanii manni murtii bilisaan kan isaan baasellee ta'u haga har'aatti manni murtii bilisaan baasullee poolisiin mana murtii irraa hiikuu didee jira. Keessumaa immoo guyyaa kaleessaa namoonni kunneen obbo Kennasaa Ayyaanaa, obbo Mikaa'el Booran akkasumas barataa Obsaa Abdiisaa fi Abdul Kaalif Huseen mana murtii aanaa Galaanitti dhiyaatanii manni murtii aanaa Galaan bilisaan akka baasan yookaan bilisaan akka baan akkasumas abbaan alangaa kana booda akka himannaaf isaan hin barbaanne ifaan ifatti dubbatullee poolisiin mirga isaan manni murtii kenneef kana diduudhaan mana hidhaa keessatti argamu akka isaan hin baafne taasisanii jiru. Egaan akkuma beekamu abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baayisaa akkasumas maatiin yeroo gaafatanii manni waajjirri poolisii bakka isaan itti hidhamanii jiran poolisii komishinii poolisii Oromiyaa irraa ergaan akka itti darbee fi yookaan qaama olirraa ergaan akka darbee fi baasuu akka hin dandeenye adaraadhaan akka isaan bira kaa'anidha kan dubbatanii. Egaan obbo Tuulii Baayisaanii fi akkasumas maatiin yeroo adda addaatti gara komishinii poolisii Oromiyaa deemanii yeroo gaafatan yeroo gariin waajjira hin seenne yeroo gariin walgahiirra jiru yeroo gariin immoo hin jirani jechuudhaan yeroo adda addaatti abukaatoodhaaf isaa ta'u maatiidhaa fi deebii hin deebifne. Egaan akkuma beekamu yeroo adda addaatti hidhamtoonni Oromoo yeroo baay'ee mirga wabiitti waamamu mirga wabii eegamee fi akkasumas bilisaan manni murtii yoo gadhiisu ajaja mana murtii fudhachuu diduudhaan poolisiin yeroo adda addaatti qabee mana hidhaa keessa tursiisaa jira. Isaan keessaa immoo obbo Kennasaa Ayyaanaa, obbo Mikaa'el Booran, barataa Obsaa Abdiisaa fi akkasumas Abdul Kaalif Huseen isaan tokko. Gama biraatiin hooggantoonni kunneen obbo Mikaa'el Booran akkasumas obbo Kennasaa Ayyaanaa garmalee dhukkubsatanii wal'aansa yaalas dhorkamanii yeroo ammaa kana haala hamaa keessatti akka argamanidha. Odeeffannoon abukaatoo isaanirraa argannee akka mirkaneessutti waajjirri poolisii aanaa Galaan mana murtii akka geessan illee gaafataman humna isaaniitii ol akka ta'e adaraadhaan waajjirri komishinii poolisii Oromiyaa adaraadhaan akka isaan bira kaa'e kan himanii fi mana yaalaa geessuudhaafis humna akka hin qabne adaraadhaan isaan bira kaa'an jechuudhaan egaa kan deebisanii. Gama biraatiin Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa yeroo dhiyootti manni murtii mirga wabiitiin kan bilisaan baasee ture yeroo isaan beellamaaf gara mana murtii deemanitti poolisiin Oromiyaa qabuudhaan mana hidhaatti yeroo lammaffaadhaaf deebisee yeroo ammaa kana immoo nyaata dhabanii garmalee mana hidhaa keessatti beelan akka rakkachaa jiranidha kan dubbatamaa jiru. Egaan akkuma beekamu jijjiirama biyya san keessatti Lammii Beenyaa Awurooppaarraa gara biyyaatti galuudhaaf siyaasa biyya sanaa keessatti yookaan siyaasa Itoophiyaa keessatti qooda mataa isaanii bahuudhaa fi biyya jireenya biyya ambaa yookaan biyya Awurooppaa dhiisuudhaan gara Itoophiyaatti galuun ni yaadatama. Egaa yeroo dheeraadhaa fi obbo Lammii Beenyaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiru akkasumas Daawit Abdataa waliin jechuudha. Egaan gama biraatiin immoo guyyaa kaleessaa guyyaa har'aa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa dabalatee hidhamtoonni siyaasaa galmee nama maqaan isaa Kiisii Qixxumaa jedhamu jala jiran mana murtii federaalatti dhiyaatanii turani. Egaan amajjii 5/2013 hanga guyyaa har'aatti galmee Kiisii Qixxumaa kan Koloneel Gammachuu Ayyaanaa keessatti argaman ilaalchisuun manni murtii ragaa dhaggeeffachaa jiraachuudha kan himanii abukaatoo Tuulini. Egaan manni murtii namoota 37 ragaadhaaf kan dhiyeessan yoo ta'u ji'oota haga kana hunda keessatti
nama 11 qofaa akka dhiyeeffatanii fi akka lafarraa harkifamaa jirudha kan hubachuun danda'ame. Keessumaa hidhamtoonni kunneen waggaa tokkoo fi isaa ol kan hidhaman. Isaan keessatti garuu kan argaman ajjeechaa caaluu booda kan hidhaman. Koloneel Gammachuu Ayyaanallee hidhamtoota 21 kana keessatti argamu. Egaa akkuma beekamu Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gaggeessitoota adda bilisummaa Oromoo ABO keessaa warreen jajjaboodhaa keessumaa biyya alaatiin qabsoo karaa hidhannoo gaggeessaa turan dhiisuudhaan jijjiirama biyya sana keessatti argame karaa nagaadhaan qabsaa'uudhaaf biyyatti kanneen galan keessaa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa nama tokko. Egaa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa kana duras yeroo dheeraadhaaf hidhamanii ajaja qaama olaanarraa waan jedhuun mana hidhaati baanii akkasumas gara 4 kiiloo galma Minilik bakka Abiy Ahmed jirutti waamanii Abiy Ahmed wajjin illee akka dubbatanii sana booda ji'a tokko booda akka hidhaadhaa ba'anii ajaja qaama olaanurraatti hiikaman kan jedhudha. Waraqaan isaan ittiin hiikamanis kan mirkaneessu. Kanaaf egaa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa namoota 21 kana wajjin ammallee mana hidhaa keessatti akka argamanidha. Isaan qofa miti. Pirezidaantii mana murtii Shawaa Lixaa Aanaa Noonnoo kan ta'an illee achi keessatti argamu nama maqaan Malkaa Wirtuu kan jedhamu pirezidaantii mana murtii Aanaa Noonnoo kan ta'e godina Shawaa Lixaa. Inni illee achi keessatti argama. Akkasumas hojjettoota mootummaa buufata fayyaa Walaga keessaa Aanaa Hawaa Galaan kan jedhaman. Akkasumas namoota 21 kana keessa poolisoonni kanaan dura tajaajilaa turan illee akka argamanidha. Odeeffannoo abukaatorraa arganne kan mirkaneessu. Egaan walumaa galatti namoonni kun imanni isaan ittiin himataman ABO shanii waliin hariiroo qabdu mootummaa fonqolchuuf otoo hojjetanuu qabaman kan jedhu yoo ta'u himamtoota kana keessaa harki caalu akkuma nama jedhe hojjettoota mootummaa ogeessa fayyaa buufata fayyaa Aanaa Hawaa Galaan irraa kan qabaman akkasumas pirezidaantii mana murtii Aanaa Noonnoo kan maqaan isaanii Malkaa Wirtuu jedhamullee namoota kana keessatti argamuudha. Egaan manni murtii ammallee adeemsa ragaa dhaggeeffachuurra jira. Beellamni isaanii itti aanu amajjii 27 fi 28 akka qabamee jiru. Abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baay'isaa nutti himanii jiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma beekamu yeroo adda addaatti manni murtii ajaja dabarsullee poolisiin ajaja mana murtii hojiirra oolchaa jiru. Kanneen adda bilisummaa Oromoo hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo baay'een isaanii mirgi wabii eegamee fi haga har'aatti dhorkamanii poolisiin qabee irra taa'aa jira. Egaan kanaaf kan kana fakkaatan dhimma dhaddacha mana murtii guyyaa kaleessaa ture. Akkasumas kan guyyaa har'aa ture ilaalchisee abukaatoo hidhamtoota Oromoo obbo Tuulii Baay'isaa wajjin turtii gabaabaa taasifnee turre akka itti aanutti dhiyaata. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keessan waliin haa ta'u jecha turtii abukaatoo Tuulii Baay'isaa wajjin goone akka itti aanutti hordofa. Ayyemee har'a oolman mana murtii kan Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa keessatti argaman maal fakkaata? Gama biraatiin guyyaa kaleessaa Mikaa'el Booranfaa kan mana murtiitti dhiyaatantu ture beellama qabu ture. Mee akkuma waliigalaatti haalli kan kaleessas kan har'aas maal fakkaata bal'inaan nu ibsa? Tole kan Koloneel Faatitoon kan Mikaa'el Booranfaa xumurree darbuudhaa fi kaleessa waaree booda Mikaa'el Booranfaa Ayyaanaa Abdul Gaffar Umarii fi Obsaa Abdiisaa waaree booda beellama qabu ture mana murtii aanaa magaalaa Galaanitti dhiyaachuudhaa fi haa ta'u malee poolisiin komishinii Oromiyaa fi qajeelchi poolisii magaalaa Galaan hin dhiyeessine. Isaan dhiyeessuu baatanis manni murtii bakkuma isaan hin jirretti namoota sana seeraan ala hidhamanii waan jiraniif komishiniin poolisii Oromiyaatii fi qajeelchi poolisii magaalaa Galaan sababa tokko malee bakka hidhamanii jiran irraa akka gadhiisan jechuudhaan ajaja kennee ture. Ajajni kun kaleessan baanee ture. Har'a bahee qajeelcha poolisii magaalaa Galaanitti kennamee jedhoonni kun akka ba'an yoo gaafatamu qajeelchi poolisii kun ani adaraan fuudhee komishinii poolisii Oromiyaa irraa jara kana adaraan fuudhee malee anatti hidhamiti waan ta'eef gadhiisuu hin danda'u jedhee ajaja mana murtii maatii irraa fudhateetuma ol kaa'ee dhiisee komishinii poolisii Oromiyaatiif qaqqabsiisuu hin dandeenye lafti waan dhiisee wiixata qaqqabsiisna jedhanii maatiin fudhatanii deemanii jiru. Fayyaan isaanii ammas kan Mikaa'el Booranii fi kan Kennasaa Ayyaanaa ammallee yaalii hin arganne akkuma dhukkubni isaanii akkuma kaleessa ibsinetti dhukkuma keessa jiru jechuudha kan isaanii.
kan isaanii kanumaan gabaasee olliisee kan beellamni har'aa kan galmee maqaa kiisii qixxumaatiin kan waamamu kan namoonni 20 irratti himataman achi keessa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa keessa jiru kan biraan pirezidaantii mana murtii aanaa noonnoo godina lixaa shawaatti kan ture jechuudha. Namni Malkaa Wiirtuu jedhamu abbaa seeraati. Namni kun pirezidaantii mana murtii aanaa turanii isaan keessatti argamu. Kaan immoo hojjettoota godina qeellam wallaggaatti namoonni hospitaala aanaa hawaa galaan keessa hojjetan, poolisoonni aanaa sana hojjetan, namoonni adda addaa bakka adda addaati jechuudha. Oromiyaa bakka adda addaati qabamanii kan walitti fidamanidha. Namoonni kuni baay'een isaanii waliin beekan yoo ta'u hidhamiin dura galmeedhuma kanarratti wal baranii isaan kan jiran qiliintoodha. Baay'inni isaanii erga hidhamaniiti waggaan 2 darbee jira. Egaa as keessatti kan ibsuun irra jiru kan Koloneel Gammachuu Ayyaanaati. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa kana dura galmee kanatti otoo falmiin deemaa jiru waggaa xiqqoo ishee waggaa ji'a tokkotti deemaa jira amma. Mana hidhaa sana bahanii turanii xalayaan isaan ittiin bahanis sababa mana hidhaatti gallakkifaman bakka jirutti ajaja kan jedhu afaan Amaaraatiin tizaaz jedha. Ajajni kun kan eenyu akka ta'e hin beekamu. Silaati namni kun himata irratti dhiyaate keessaati silaa kan ta'u qabu ture yookaan dhiifamaan ba'uu qaba ture yookaan immoo himanni sun irraa haa qabu qaba ture. Kun hin taane akkasumatti ajaja jedhaniiti gallakkisanii kanaafuu himanni isaa afaan banneeti hafe jechuudha. Kanaaf erga Artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamee booda deebisanii nama kana qabanii Jaalallee Raggaasaa fa'aa Kennasaa fa'aa Lammii Beenyaa fa'aa wajjin komishinii poolisii Oromiyaa naannoo 6 kiiloo jirutti hidhamaa turanii Koloneel Gammachuunis akka gallakkifamu manni murtii aanaa magaalaa sulultaa yeroo adda addaatti illee kennaa ture. Mirga wabii gaafii ture akka malee gallakkisuu didanii deebisanii nama kana gatanii mana hidhaa qiliintootti deebisanii namootuma kana wajjin deebisanii himannaan itti fufee jira jechuudha. Kan isaanii sadarkaan irra jiru ragaa dhaga'uurra ga'ee jira. Ragaan abbaa alangaa waliigalatti gara nama 36 kan lakkaa'ame kana keessaati gaafa 5/5/2013 jechuun gaafa roobii jalqabee kan isa kaleessaa fi jimaata irraa ragaan dhaga'amaa ture. Waliigalatti hanga ammaatti ragaan gara nama 11tti dhaga'amee jira. Ragaan kun ammallee guutamee waan dhiyaanneef dhaga'ameef waan hin xumuramnee fi ji'uma kana gaafa 24 hanga gaafa 28 ragaa abbaa alangaa dhaga'uudhaaf ammallee beellamamee jira jechuudha. Kan isaanii waliigalatti deemsa kanarra jira. Baay'ee hedduu galatooma Bottuli. Mee gama biraatiin keessumaa Mikaa'el Booranfaan egaan gama tokkoon dhukkubsatanii jiru. Gama biraatiin filannoon dhiyaachaa jira. Keessumaa yeroon gabatee silaa kan warreen filannoo irratti hirmaatan boordi biyyaalessaatiif galchuudhaan qaban baay'ee gabaabbataa jira. Naannoo 7-3 ta'aa jira. Gama biraatiin immoo ammallee ganaa ragaa dhiyeessutti deemamaa jirudha akkan isin raawwadhetti. Haala kana keessatti speedy trialiin kun yeroo gabaabaa keessatti dhimmi isaanii ariifachiisadha. Manni murtii ilaalee waan xumuramu fakkaata. Akkuma waliigalaatti hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessatti argaman kan abaabos haa ta'u kan kafaa'u akkuma waliigalaatti kanarratti maal jettu? Ilaa asirratti wanti ifa ta'uu qabu kan Mikaa'el Booranfaa namooti arfan achi jiranii fi kan Lammii Beenyaa fa'aa namooti 2 Daawutii fi Lammiin bakka jiran isaanii himanni irra jiru amma bilisa jedhamaniiru. Daawutii fi Lammiin warri Mikaa'el Faasii himanni irratti hin dhiyaanne mirga wabii eegameefiiti akka gallakkifaman jedhee jira. Gama mana murtiitiif abbaa alangaatiin namoota kanarraa namni waa barbaadu hin jiru. Poolisii qofati qabee jira. Isaan adeemsa seeraa fixatanii waan jiraniif boorganamayyuu gallakkifamuu danda'u namoonni kun. Homaa wanti isaan dhowwu hin jiru. Garuu kan nama gaddisiisu amma waa'ee filannoo
waa'ee sanaaf gahuu miti yaalayyuu dhorkatamanii jiru jechuudha Mikaa'eliif kenna isaanii. Inni filannoon mirga booddee exercise namni gochuu danda'u yookaan yeroo biraallee namni mirga sana raawwatachuu ni danda'a. Ammaaf garuu dhukkubsataniiyyuu yaalayyuu dhabanii mana hidhaa keessatti rakkataa namoota jiran namoonni kun. Kan gammachuu faa yoo ilaalle dhugaa dubbachuudhaaf waggaa 2 erga hidhamaniiti ragaa dhaga'amuun dhiyoo kana jalqabame. Kan isaanii garmalee lafarra harkifatee jira. Dhukkubni koovidiis dhufee gidduudhaan amma ta'e addaan hakuutu malee beellamni isaanii kennamaa ture ragaa tokko dhaga'uudhaaf yookaan beellama tokko jiruudhaaf ji'a 2 ji'a tokko walakkaa ji'a 2 akkasiin kennamaa dhufeeti kan as ga'e. Kan galmee Bojowaar Faaras yoo fudhannee ilaalle amma ammaatti adeemsi jiru beellama dheeraadha kan deemamaa ture. Beellama akka haala kanaan kan deemamu yoo ta'e galmee Jawaar Faaratti ragaan lakkaa'amee gara nama 160ti. Guyyaa ragaa dhaga'uun immoo garmalee yeroo fudhata. Ragaa amma kana dhaga'anii tariitii namni ofirraa ittifadhaa jedhamu ni jiraachuu ni mala. Ragaatti isaa dhageessisanii fixuun garmalee yeroo fudhata. Adeemsa dheeraa keessa kan deemamu waan ta'eef inni guddaan garuu ani kan ilaalaa jiru namoonni filannoodhaaf qaqqabu waa tokko ta'ee namni akka itti ilaalu inni waa tokko ta'ee garuu amma yeroo ammaatti nuti kan wajjin rakkachaa jirru fayyaa isaaniitiif lafatti hidhamanii jiraniif lubbuu isaaniitiif kan lammiitiif kan daawwiti garmalee lafa sodaachisaa keessa kan isaan jiranii haalli isaan itti jiran baay'ee qabiinsi isaa iyyuu rakkoo guddaadha kan of keessaa qabu. Meega manni murtii bilisa baasee jira abbaan alangaa himata akka itti hin bannee fi akka baanii fi mormiillee hin qabu. Poolisiin maalidhaaf qabeera ta'aa jira kana mana murtiitti ajajamuu dadhabuun poolisii kun adeemsuma seeraa biyya sanaayyuu garamitti geessaa jira. Isa kana kan itti deddeebinee qaama mootummaa dhimmi ilaaluuf kan hubachiisaa jirru mana murtiillee hooggantoota mana murtii wajjinillee dubbannee jirra. Poolisoota illee yeroo adda addaa dhannee itti dubbachuudhaaf yaallee jirra. Anillee irra deddeebi'ee dhimma kanarratti miidiyaadhaaf ibsa kenneen jira. Namni olaantummaan seeraa inni dhumaa bakka itti kabajamu mana murtiittidha. Ajaja mana murtii waajjirri hin fudhanne tokko jiraachuu hin qabu akka heera mootummaatti. Ajaji mana murtii tokko dogoggoras yoo ta'e sirriis yoo ta'e poolisiinis abbaan alangaanis abukaatoonis namni himatames raawwachuu qaba. Yoo komii qabaate namni ol iyyate mana murtii sadarkaatti aanutti ajaja sana sirreessa malee ajaja mana murtii darbanii yookaan dhorkanii humnaan namoota kana qabanii taa'uun heera mootummaa diiguudha. Kun immoo kan inni fidu maal inni namni mana murtii irratti akka hin amanne taasisa. Namni mana murtii irratti hin amanu jechuun mootummaa irratti amantaa akka namni hin qabaanne taasisa. Gaafa kana immoo namni mirga isaa seeraaf heeraaf dimookiraasiidhaan kabachiifachuurra gara biraatti nama geessa jechuudha. Inni kun namni gara humnaatti akka deemullee kan taasisu isa kanadha. Namoonni kunillee namoonni kana godhan kun yoo fuutee ilaaltu namoota mootummaa deeggaran fakkaatanii garuu namoota mootummaa irratti hojjetan ta'uu isaati ani kan ilaalu gama kootiin. Maaliifuu manni murtii qaama mootummaa tokkodha. Mootummaatti ijaaree abbootii seeraa kanaaf miindaa kaffalama. Poolisoota kanaaf akkasii abbootii alangaatiif akkasii dhugaa dubbachuudhaaf abbootiin alangaa namoota akka Mikaa'el Booranirraa namoota akka Kennasaa Abdul Gaffaar fa'aarraa obsa Abdiisaa fa'aarraa nu ijaara kanan barbaannu qorannaan poolisii yakka tokko hin argisiisu jedhee galmee laa cufee jira. Manni murtiis gallakkisaa jedhee jira. Poolisoonni gara gadii jiranis gallakkisuudhaaf fedhii guddaadha qabu. Dubbiin kan hidhamee jiru Komishinii Poolisii Oromiyaa bakka isaa kan nu hin beekne yeroo adda addaa yoo gaafannu kutaan kun kutaa sana jecha namoota kana namoota nuti hin beeknetti namoonni kun akka hin gallakkifamne hidhaniiti kan jiranii. Inni kun ammoo waliigalatti ani kan hin jechuu danda'u seera dhabeessummaa fida. Seera mootummaa diiguu fida. Sirnaaf seera diiguu fida. Walumaa galatti hojii mana murtiitii fi abbaa alangaa gatii dhowwa waan ta'eef inni kun eenyuufillee gaarii miti. Eenyuufillee hin fayyadu waan ta'eef namni kamiyyuu ajaja mana murtii fudhatee seera jalatti buluutu irra jira. Kan argaa jirru garuu seera jalatti buluu didamee humnaan namoota kana hidhuutu mul'achaa jira waan ta'eef inni kun eenyuunillee kan fayyadu miti. Har'a namoota kana namoota muraasa kana
ilaalaa jirra malee wanti kun babal'achaa guddachaa deemee sumayyuu immoo komishinii poolisii Oromiyaa qaama isa olaanaa isa dhumaarraa kun akkas kan godhamu yoo ta'e barumsa hin taane poolisoota gara gadii jiraniif illee erga hin taane dabarsa waan ta'eef isaan gaafachuun hin danda'amu obbo Tolee komishinii poolisii Oromiyaa warra dhumaa kan deddeebinee argachuudhaaf yaalii goonee jirra. Maatiinis abukaatonnis jarri kun yeroo tokko walgahiidhaan jiranis hin jedhu yeroo kaan ammoo anan ilaallatu kutaa sana laallata jedhu kutaa sana gaafa dhattu namni sun hin jiru. Walumaa galatti si dubbisuudhaaf fedhiin isaan qaban baay'ee xiqqaadha. Isa kana manni murtii egaa namoota kana gallakkisaa erga jedhee manni murtii ofiisaa humnaan dhagee gallakkisuu hin danda'u. Poolisiin erga mana murtiitiin ajajamne rakkoo guddaa ta'aa deemachuudha biyya keessatti kun. Mee gama fayyaatiin maaltu ta'uu qaba? Haala keessumaa obbo Mikaa'el Booran kennisaa ayyaanaa yeroo dheeraadhaaf akka dhukkubsataa turan mana sana keessatti akka dararamaa turanidha rakkoon fayyaa isaaniitiin wal qabate. Akkasumas lammii beenyaa fa'aa rakkinni nyaataa mana keessatti akka hedduu isaa miidhaa jirudha kan dhagaa jiru. Gama kanaan maaltu ta'uu qaba? Inni kun naannee nugaa kan jennu ammallee ajaji mana murtii kabajamee namoonni kun bahanii haa ta'u yookaan bakkuma jiranitti yaala argachuutu irra jira. Namni waan fedhe ta'us yakka fedhe hojjetus hin hojjennes to'annaa jala erga seeneeti kun mirga heera mootummaatiin kabajamedha. Namni yaala argachuun seerota Itoophiyaa sadarkaa addunyaatti mallatteessiteenis Itoophiyaan namoota to'annoo jala jiran kana yaala gahaa ta'e kennuufiidhaaf dirqama yookaan waadaa seentee jirti jechuudha sadarkaa addunyaatti. Amma dirqama kana cabaa jira jechuudha. Kanaafuu mootummaan aangawoonni olaanaan keessumaa aangawoonni naannoo Oromiyaa dhimma kana beekanii xiyyeeffannootti kennanii akka isaan namoota kana mana yaalaa argatan taasisuuti barbaachisaa ta'a jechuudha. Miidiyaan illee waajjira mootummaa kana gaafachuu danda'uutu irra jiraata. Komishinii poolisii Oromiyaa isinillee gaafachuu danda'uutu irra jiraata. Namoonni kun dhukkubsatanii akka isaan jiran fuula isaa ilaalee namni kamiyyuu hubachuu ni danda'a. Nus irra deddeebinee ilaallee jira. Isaan irra deddeebi'anii carraa argatanii mana murtiitti dhiyaatanii mana murtiitti himachaati turanii manni murtii akka isaan yaalaman ajajeeti jira. Isa kana egaa poolisiitu hanqisee jira jechuudha. Akka isaan itti qabamanii jiran kan Mikaa'el kan Lammii fi kan Daawit baay'ee haala nama gaddisiisu keessa kan jiran. Namoonni kun namoota barumsa gurguddaa qaban Lammii beenyaa yeroo jijjiiramni dhufe sana nama maastersii qabu nama biyya Awurooppaa turedha. Jijjiiramni dhufeera jedhee biyya kana gargaaruudhaaf nama as deebi'edha. Daawit Sabdataa Daawit illee akkuma kana maastersii qabaa. Nama hojii dhuunfaasaa iddoo guddaarraa dhiisee rakkoo biyya kanaa rakkoo siyaasa biyya kanaa sirreessa jedhee nama abaa'otti dabalamedha. Namoonni kun har'a mana garmalee lafa akka isaan lafa ciisanii akka bulan konkiriitii irra akka isaan lafanii bulan godhamuun kuni ammallee waadaa Itoophiyaan sadarkaa addunyaatti namoota hidhamanii guutuudhaaf waadaa galtee waadaa mallatteessite sana gaditti namoota kana qabu waan ta'eef ani kana mootummaan xiyyeeffannootti kennee namoota kana gallakkisuu qabaan jedha. Yoo gadi lakkifamne egaa kan ilaalaa jirru namoonni kana dura mirga namaa dhiitan akka barbaadan qeensa namarraa buqqisaa turan miidhaa namarraan gahaa turan har'a seeratti dhiyaachaa har'a yeroo isaan hidhamaa jiranitti yookaan qabamaa jiranitti yookaan ammoo bosona keessatti galanii du'aa jiran kanatti isaanirraa baratanii of sirreessuu dadhabuun ani dogoggoruma kaleessaa irra deebi'uu natti fakkaata waan ta'eef kun hatattamaan sirrachuu qabaa jennee mootummaallee gorsaa jirra mootummaatti illee himaa jira carraa arganneen jechuudha. Hayyee hedduu galatooma obbo Tolee baay'isaa abukaatoo seera maqaa daawwattoota keenyattiin guddina isin galateeffannaa ulfaadha. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa fi dhaggeeffachaa turte abukaatoo hidhamtoota Oromoo obbo Tolee baay'isaa wajjin taasifneedha. Egaa akkuma beekamu obbo Tolee baay'isaanis kan jedhanii yeroo adda addaatti manni murtii mirga wabii yookaan bilisaan hidhamtoonni akka mana hidhaarraa ba'an ajaja dabarsullee
Waajjirri poolisii akka gadi hin dhiifnedha. Keessumaa immoo waajjirri poolisii qaama olaanaarraa akka ajajnitti darbeedha. Keessumaa Komishinii Poolisii Oromiyaati kanarratti kan harka keessaa qabudha kan jedhani. Keessumaa immoo manni murtii aanaa galaan Komishinii Poolisii Oromiyaatii fi xalayaa barreessee jira. Xalayaa kana editor keenya sin agarsiisuu danda'a. Xalayaan kun akka Komishiniin Poolisii Oromiyaa hidhamtoota kan akka hiikudha kan gaafatanii xalayaa kanarratti kan mul'atu. Egaan walumaa galatti kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa kaleessaa mana murtiitti kan dhiyaatan hooggantoota adda bilisummaa Oromoo keessaa obbo Kennasaa Ayyaanaa, obbo Mikaa'el Booran, Barataa Obsaa Abdiisaa fi akkasumas Abdulkaalif Hasan, Abdulkaalif Hussein kan jedhamanii guyyaa kaleessaa mana murtiitti dhiyaatanii manni murtii bilisaan akka gadi dhiifaman ajaja dabarsullee waajjirri poolisii qabeera taa'ee jira. Waajjirri poolisii aanaa galaan. Waajjirri poolisii aanaa galaan garuu waajjirri kan isaan nu bira kaawwate waajjirri Komishinii Poolisii Oromiyaati. Kanaaf adaraan nu bira kaawwame waan ta'eef baasuu hin dandeenyu jechuudhaan egaa kan dabarsanii. Akkasumas guyyaa har'aa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi namoonni 21 mana murtiitti dhiyaatanii ragaan akka irratti deemaa jirudha. Beellamni itti aanus qabamee jira. Egaan kanarratti kan qindeeffannee qophii gabaabaa Gabaasa-addaa har'aaf qabannee dhiyaannee kana fakkaata. Kabajamtoota daawwattoota keenya waan waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jecha sagantaa kan biraatiin haga walitti deebinutti fayyaa ta'aa isiniin jedha. Tasfaayee Aminatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Juneedii Alii waliin ta'uudhaan isin biraan gahaa turre yeroo gaarii qabaadhaa fayyaa ta'a.